bara 1975 labsiidhaan diigamuu dura lafti impaayera Itoophiyaa keessatti argamu hundi bifa gurguddaa sadiin ibsamaa tureera. Lafti Gondar, Goojjam, Tigraay, Walloo hanga tokko keessatti argamu lafa ristii yoo jedhamu namni dhaloota isaa lakkaa'ee naannoo kanatti seenu mirga lafa argachuu, dhaaluu fi dhaalchisuu kan irratti qabu jechuudha. Maqaaf ristii haa jedhamu malee warri laficharra jiran akkuma cisanyaatti ilaalamu ture. Haalli lammaffaa lafa gabbaarii yoo ta'u lafa Oromoo, Sidaamaa, Hadiyyaa, Guraagee, Kafaa fi kan kana fakkaata yoo ta'u lafa lolaa fi humnaan gabbarsiifame ture. Lafti gabbaarii kun siisoon isaa kan bataskaanaa yoo ta'u lammiilee laficha irratti hojjetan ciisanyaa abbaa lafaa fi ciisanyaa bataskaanatis ta'anii tajaajila humnaa kennaa turan. Inni sadaffaan lafa mootummaa gammoojjii fi lafa horsiisee bulaa hunda hammatudha. Lafti horsiisee bulaa guutummaa lafa mootummaati jedhamee beekamu yoo ta'u keessattuu heera Haayila Sillaasee bara 1955 fooyya'e keessatti ibsamee waan tureef akkuma barbaadametti horsiisee bulaarraa fuudhamee maqaa qonna ammayyaa fi warshaatiin kennamaa ture. Lafti Oromoo, Karrayyuu, Affaarii fi kan kana fakkaatan haala kanaan saamamaa ture. Obbo Zagayyeen barootuma Haayila Sillaasee keessa hariiroo baalabbaataa fi ciisanyaa fooyyessuu keessatti qooda adda addaa baachaa turan. Ciisanyaan tokko maatii guutuudhaan jechuunis abbaan, haatii fi ijoolleen tajaajiltuu abbaa lafaa ta'anii lafuma isaanii wajjin akka qabeenyatti ilaalamu turan. Kana hambisuuf yaalii godhamaa ture keessatti hirmaachaa turan. Obbo Zagayyeen waggaa 2 dura akka dubbatanitti haati warraa mootii Haayila Sillaasee qofti Harargee keessaa gaashaa 22,000 ol qabdi turte. Affaar keessaas akkasi. Miseensonni paarlaamaa, hooggantoonni mootummaa gargubbaa amma gadiitti jiranis akkuma humna isaanitti lafa biyyattii qooddatanii qabu turan.